Bismillah, alhamdulillah, rabbil aalamiin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafi khalqillah, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ikhwata al-iman fi kulli makan, salaamullahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahibba'i, a'izza'i, ayyuha al-muslimun. Salaamullahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabajamtootaaf jaallatamtoota obboleewwan kiyyaaf obboleettowwan kiyya bakka jirtan cufa addunyaa kanarratti rahmanniif nageenyiif barakaan Rabbi isin irra haa jiraatu. Ammoo baga guyyaa har'aatiin Rabbiin isin gahe osoon jedhu, insha Allahu ta'ala darsii keenya har'aa, barumsa har'aa kutaa 30ffaa bi'iznillaahi ta'ala hamma dandeenye wal yaadachiisna. Rabbiin anallee isinillee nama dhagahee dalagaarra oolchu Rabbi nu haa taasisu. Haga takka waa'ee laa ilaaha illallah baranne, eegasii sharxii laa ilaaha illallah baranne, eegasii Rabbiin tokkichoomsummaa lakka fakkaattu ilaalle, eegasii tawxiida jechuun maal akka inni ta'ee sadiitti qoonnee ilaalle, eegasii dalagaa keenya Rabbiin akka nurraa qeebalu waan gochuu qabnu, sharxii guuchuu qabnu sanallee haga takka ilaalle. Har'ammoo mee barumsa akkaan hedduu namatti tolu, akkaan nama jaalannurraa, nama lubbuu keenya jaalannurraa haga takka wal yaadachiisna. Sunis ergamaa Rabbii nabiyyunaa Muhammad, rasuulunaa Muhammad alayhi salaatu wassalaam. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبة الخير والإيمان، إرجما ربي الرا شهادة أن لا إله إلا الله جني وأن محمد رسول الله. Rabbiin tokko, Rabbiin haqaan gabbaramu isa malee hin jiru jennee, eegasii Muhammad immoo, Muhammadoon Nabi Muhammad ergamaa Rabbiiti jenne. Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbii ta'uu isaanii ragaa yeroo baanu waa afur guutuu qabna. Kun arfan yoo hin guunne ergamaa Rabbummaa isaaniitti nuti hin amanne, eegasii ragaa hin baane jechuudha. Arfan kana yoo guunne malee hin taatu jechuudha. Arfan kun maali yoo jenne, tokko keessaa insha Allahu ta'ala maal jechuu qabna jechuudha? Shuruuxa jedhama. Sharxiin sun duraan durfamee osoo ragaa eegasii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa ta'uu isaaniitti hin amaniniin dura kun afur guutuu qaba. Yoollee eegasii dagannee, osoo hin beekiin, osoo beeknuu dagannee kana guutuu dhabne, har'a yaa obboleewwan kiyyaaf obboleettowwan kiyyaaf obboleewwan kiyyaa har'a guutuu qabna ka. Maal jechuudha sun? Tokko keessaa xaa'atuhu fiimaa amar wa tasdiiquhu fiimaa akhbar wa ijtinaabu fiimaa nahaa anhu wa zajar wa an laa yucbada illaa bimaa shara'a. Xaa'atuhu fiimaa amar, waan inni ajaje, waan ergamaan Rabbii, rasuulli keenya, nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam waan nu ajajan tokko, hayyee yaa rasuulallah, waan isin fiddani ni fudhanna jennee waan isaan nu ajajan guutuu ajajamuu. Isaan wanni isaan nu ajajan waan Rabbiin itti ergee jedhe, waan Rabbiin isaan beeksisee jedhe, waan Rabbii waxyii itti buusee jedhe nuu fidanii jedhani, eegasii nuti sana qeebaluun, sana fudhachuun, fudhannee dalagaarra oolshuun dirqama, waajiba jira, faraa'id, fardii jira, waan isaan irraa nu dhorganutu dhiisaa waan jedhantu jira. Waa hedduudha shari'aan Islaamaa, waa hedduu qabe. Waan Nabiir Muhammad nu ajajan waan xiqqoo miti. Sana guutuu hojiirra oolshuu haga dandeenyeen. Nam tokko ittaqullaha mastaxa'tum, haga Rabbii keessan sodaadhaa hamma dandeessanii, haga dandeessaniin, walaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Eegasii muslima, namni muslima ta'e Nabi Muhammadootti sallallahu alaihi wasallam yoo isaanitti hin amanne islaamummaa hin qabu jechuudha. Haga isaanitti yoo amannee jenne, islaamummaa guutuu qabaanne, eegasii waan islaamni nu ajaje, waan isaan nu ajajan, waan Rabbi nu ajaje guunnee, eegasii duuti keenya muslimummaadhaan guutummaa guututti Rabbitti of kenninee duuna jechuudha. Rabbiin khitaama keenya nuuf haa tolchu. Xaa'atuhu fiimaa amar. Waan isaan ajajan qeebaluun dirqama. Lammaffaan maali yoo jenne, watasdiiquhu fiimaa akhbar, waan isaan nuu himani, Rasuulli alayhi salaam hadiisa isaanii waan isaan nuu dhaamani cufa, ee dhugaadha yaa Rasuulallah, sami'naa wa axa'naa, fudhanne, dhageenye, dhugaa keessan yaa Rasuulallah jennee ragaa bahuun dirqama nurratti jechuudha. Sadaffaan wajtinaabu fi maa nahaa anhu wa zajar, waan akka shirkii, mukaa sagaduu, namaa sagaduu, dhagaa sagaduu, manaa sagaduu, bineensaa sagaduu, jinnii sagaduu, waan Rabbiin male jiru tokko, aduu kan sagadu jira bara. Namni ji'aa salaatu jira. Namni urjii salaatu jira. Namni namaaf salaatu jira. Ajaa'iba Rabbiiti. Waan akkasii hundarraa of eeguu. Wanni sagadamuu qabu eenyuuf? Rabbiifi subhaanahu wa ta'ala. Isa nu uumee, qaama keenya nuu tolchee, ija nuu kennee, harka nuu kennee, miila nuu kennee, arraba nuu kennee, ilkee nuu kenne, kanaa kaffalaa utuu nuun jedhe, guyyaa guyyaan osoo bakka kanarraa maallaqa nurraa barbaada, eessaa finnee kaffallaa? Rabbii kana cufa nuu godhe isaa salaachuu qabna. Kana waan isaan nu dhorgani, gaafa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam dhiisa, al-amru bil-ma'ruuf wan-nahyu anil munkar. Nahyii anil munkariin sun maa inni? Waan isaan nu dhorgani, khashabaaf, namni waan adda addaaf salaata, waan salaatamu sana, wanni salaatamuu qabu Rabbiin malee hin jiruu jedhani Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf waa biraatii salaachuu dhiisuu, Rabbii keenyaaf salaachuu, Rabbiif rukuucii bu'uu, sujuuda buhuu, ammoo ibaadaan keenya cufti Rabbiif ta'uu qabdi. Kun gaafa guunne sharxii Muhammad Rasuulullah guunne irra jechuudha. Arfaffaan maali yoo jenne, yeroo ibaadaa goonu waan karaa isaan nuu fidani malee karaa biraatiin gochuu dhiisuu. Namni biraa nu ajajee kana godhaa jennaan, ibaadaa waan ta'e salaataa yoo jedhe, akkamitti salaan? Eega Rabbi, ergamaan Rabbi nuun ajajne, akkamimatti salaan? Sanarraa of tiksuun, of eeggachuun akkaan barbaachisuudha yaa ummata Islaamaa. Eegasii nuti yoo baranne, ilmaan keenya, keessattuu haadholii, obboleettowwan keenya, insha Allahu ijoollee xixiqqoo barsiisuun, aqiidaa ofii barsiisuun, aqiidaa Islaamaa barsiisuun, akka qalbiin jaraa qulqullaahu, keessattuu biyya kunoo garbiin keessa jirtan, biyya kunoo akka Awurooppaa keessa fakkeenyaaf yoo jiraattanii, ijoolleen keessan aqiidaa yeroo madrasaa deeman, yeroo madrasaa galan, yeroo cufa haati abbaan dhaamuufii qabdu, karaa waa biraa baratu, eegasii akka jarri waa bira aqiidaa biraa hin fudhanne, aqiidaa karaa Rasuulaa, karaa aqiidaa Rabbii keessa jaraatti Islaamummaa ijaaru, kun akkaan barbaachistuudha. Rabbiin nu haa tiksu obboleewwan keenya. Waa arfan kana guutuun dirqama jechuudha. Tokko maal inni? Xaa'atuu fi maa amar. Lammaffaan watasdiiquu fi maa akbar. Sadaffaan wajtinaabu fi maa nahaa anhu wazaja. Arfaffaan wa an laa yu'bada illaa bimaa shara'a. Waan afe yeroo biraa itti guunna. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.